بس دي اللي ما في خلاص سبسكرايبين دبلي في بقى قاف كان مو إنسان قوم كمان يواني سنا سوفتن مين مال قلوب ركتني سن يا بنات أجو لهلو تقوبيدا قرب ما سمو جلا بيا بفتراجو بأملاكاجو قبر ما سمو جلا بيا أورمونتون osodan deetteti waan chaayinaan gootu hunda waan addunyaan gootu hunda godhu barbaade hin dadhabde malee waan addunyaan tun gootu hunda oromoon godhuu hedde kanaafuu dhiisaa bannaataa jechuudha rabbiidha dhiisaa hin maraatinaa dhiisaa suutuma laala ammas soballee gootaniin fudhatina dhugaallee gootaniin fudhatina maal gootan suutuma maal anuyyuu kunoo meeqaneerumne tiktokii kanarratti meeqaneerumne yoo diqqaate bar shammo jaha heerume bar kanaafuu yoo dhiisaa fi bocha suutuma bakka garanatti illee qabdanii ilaalina garanatti maalitti likkitti qabaa laala likki gaafa qabdanii ilaaltan hin miidhamtan amma rakkoon nama kennaa maali maammadoo inni gaafa faaxee jaalatu mudhii citee caccabee jaalata faaxeen inni gaafa maammadoo jaalatu daaraan itti buutee jaalatti gaafa wal dhaban ammoo onneen sun deebitee fayyuuf rakkoo bar marachuu ranga kai bar sagale wali video wali ka gadi basan kun bar obsa dhabu ranga kai bakka sol godani bar gati dila samaratani wal jalatani jecha gaafa wanti tokko jidduu isaaniitti uumamee addaan bayanii jedhan obsa dhabu ranga kai waa wali naasani video kan wal bira qaban kana hunda gad wal lakkisa suuta wal jalachuu meeqa suuta qassi amaara tarat ምንድነው ቀስ በቀስ እንቁላል ወደ ድስት ይላል ነው አከሲሚት ቀስ በቀስ ዶሮ በእግር ትሄዳለች እንደኔ ቀስ በቀስ ዶሮ በእግር ትሄዳለች ሱታ ሱታኒ ሉኩኒ ሉካን ደምቲ ሱታ ሱታ ሉካን ደምቲ ይላል you know understand me now ከናፍ ሱት መደማ سموت يا سنتا كوشينا مدام كده تتكنا هارارارتو تنات نياجي سارا ولا سموت يا سنتا شرج الارض تنا نيادا جرا من نصر غرزون فاتي هنگ بشننتي قلين سجار مان كان كيس هنگ غرس فيدي غرنا فيدي غرس فيدي غرنا فيدي قلين سجار مان كان هنت لوكتا كان نابتي اسين بروم سوي برتا اسين فرنجو تولي اكبر بادت فاتا جدا دفتي غزي دفتي تنجت ارماتي يا دفتي نسران افوكاتو في يجودا مان ونو دم رنك اتنياتي نمني ميلل قوف رنك كايبر افوكاتو ران دم نك اتنياتا افوكاتو رت دم نك اتنياتي كات غزي اجو دفتي يجودا غريسا مسكينه كان ارغت ايسين ارماتي يا دفتي نسران دفتي مسكينتي دابتي نسران ما قبتي دفتي دني كسي ديغ والله غرهنا يا ربي تكدو onneti santanatu garhana nyaata dhaloota qubee jedhamne kan gizee dhaloota bubbee jedhamnu kan I'm so sorry very dangerous السلام عليكم mama facebook kenna fiira هلو لا يا فول انستغرام فولو قد سيفتار akkam jirtan hundi keessanuu نجي قبضة ودي ما أدري لايفي actually jirta abbaa manaa koo kabajamaa kiyya jaalatamaa نجي أنسى جو gift تبيتي ياتي كم ishee galata isaa baga jiraatte akkam بدنا جرات gift تدري ما نجرت jira wallaahi jiraachuun kan kee hedduu na boonsa baganaa jiraatti جلتو بدنا جرات ربي عمري بخيا ولي مواخن ولكم عزيز دكتور بقى جرات كاتله أتلين بقى جراتي ربي صاحبن خي ديفا مي هذا مناتي جاكرانين سيغله گمده تو كتكونته نوربي ما كيره isin jedhu garuu gaafii wayii kan si gaafadhu jechuudha ما كيره جت نوربي jaaloo gaafii wayii si gaafachuun barbaadu نگا بدوده gaafiin kee kan si gaafadhu
Guyyaa an aaree fi guyyaa wal takka tasaa taanee waliin buunee hattaan golgonee yookaan jechuun walitti buunee afaan keessa walitti buunee gaafa wal lollee yookaan jidduu keenya lamaanitti qiree wayii uumame. Akkuma nama wayii mukuma ladda kee jiru qabattamoo obsitee na eeggatte. Ani dhugaa dubbachuuf hin jarjaru keessattuu namaan jaaladhutti garaanis nan danda'u waan ta'eef akkasitti hin jarjaru. Namaan hin jaalanne yoon ta'e akkana dheetiin lafa darbasii godha. Garuu namaan jaaladhu harkinuu nan dha'uun hin dhaayu hin jee. Dhayaa miti bar dhayaa osoo hin taane amma nama tokko tuumaan godhasiif fakkaate keessattuu namni wayiifa gaafa fireendii isaatiin wal lolee yookaan akka tasaa waliin bu'anii kan bira jiru san qabee hin jiraa miti. Wanta akkasiitti jira jechuudha. Mukallee kama biyya jiruun mana ijaaratanii waan jedhamtu wayiitti natti fakkaata. I don't know hin beeku. Waan akkasii san arga. Kalaas eegasiin achi dhaqee yookaan ammoo eegasiin akkas taate anillee akkana ta'a jetteetiin duukaa kiyya. Baalish woxxoo sooftaan addare አንቺ ውጪ 6 ቀን አደሪ የሚባል ነገር አለ አይደለም በአማርኛ ውስጥ? አዎ ያባባላል። amma namni tokko kan akkasiiti jira namni laala beektaa yeroo tokko jechuudha keessattuu nama wayiifa jechuudha maqaa namaa kaasuun barbaanne. Injiraa miti ollama isaatti amma ollaa jirtutti. Arraan inni khalaas namuma biree jiru akka korbeessaa jechuudha namni tokko. Bakka waan akkasiiti yaa of course. Korbeesuma Abdal Qaadiree Geemichiree gadhiisee jechuudha. Like argatte. Ani amma wee. Amala akkasii san ni qabdaa waan jedhu wayyaade. Indeet nu ati garuu yaadamteef taane. Duraan dursee biree biyya galatoon. Yaadamuun qaba malee kana booda. Gaafii sirriin na gaafatte gaafii haqaati. Dooktar jechuun namni nan kabajus dooktaras jedhanii warri soddaa fiyya. Nama warra soddaa fiyya duratti fi haadha manaa fiyya duratti fijibuun waan jibbamaadha. Ani namaan jaaladhu odoon qabu. Odoon nama kana onnee qulqulluudhaan jaaladhu namni sun yoo deemee badii takka balleessee yoo bakka biraa dhaqe just waan itti yaadee godhe yoo taate khalaas already deemee garuutu waan garuu aggaadhaanii fakkeenyaaf akkuma waan yeroo tokko keessaa tasa waan ta'u odoo itti yaadin amma fakkeenyaaf ani meeshaa waa bitachuuf gabbee nama wal harkee namaan salaamtaa jee yoo bire dabre itti yaadeetii miti wahaajaa biraatiif bakka san deemee nama sanaatti. Soo kanaafuu haati manaati namaa waliin namni isii afeeree namaa waliin deemtee yoo namni akka tasaa achi argame namaatu achi argame ummatti akka nama tokko akka shalamaatu maatiitti akka nama tokkotti waan hin taane godhu. Hin danda'u. Garaan nama bakka nama sallee waan nama bakka ittiin barbaanne deebi'ee dhaqu bakkuma san seenu akkam goota. Fakkeenyaaf itti yaadii hoon biloo ni argisa. Hoon biloo nu itti himtee jira takka lamallee miti. Itti himta garuu inni deemee achuma deemee achuma raqa. Akkam goota. Lakkii. Jechuun waan hin jaalladhu. Haga namatti ni dhani silaa dubbiin illee haga namatti waan qabdi. Wanti haga utubaan haga dhiibaan qabanii jedhani. Nama jaalattu haadha abbaan keenya jaalataniiti malee jibbaa keenya yookaan diinummaa keenya nu qabaataniiti kan nuti mangizee takka gizee waa balleessine si galee waan nu jaalataniif akka jaraaf sirroon waan barbaadaniif nutti himanii yoo nuti hin dhageenye hitumamta biyyatti gaafa ijoollee afaan sirriitti uumame maashaallah akka ajaa'ibaatti. Ijoollummaa fi kun tokko miti sa'aatiin ijoolleetti guddistu keessa jirtaati. Dubartiin atiif akka ijoolleeti. Ati abbaa ta'uu fi qabda akka abbaasitti gizee gadi siiriyees taate qotaatti maali gaa'onni akkanaan waan akkanaan jaaladhu ammaan booda keessanis naatte koostar jettee ooddaan guyyaa lamaa sadi yoo itti deebitee diddee achi dheete hitumta fiddee dhukkeerraa hidha tumtee dhukkeerraa hidhee keessa shafu goote. Kan nuti osoo barbaannu arrin daabennu baate tuyyuu kunoo dhiira akkanaati guys. Osoo barbaannu arrii baafnetu dhiira akkanaati malee dhiiruma jechuun hin jiraa miti. Siifin jiraama kun isaan sirraa dhaqe qaalla ullis. Mijattiin baanaan faana bahuu barbaade moo? Jechuun waan akkasiisami. Maal si fakkaate? Jechuun namni tokko amma dubartiin akka
ijoollee itti beektaa garuu ammoo bakka abbaa warraa hin barbaanne deddeebi'anii dhaabatuun ajaja keetiitu na fakkaate. Adel. Ilaal qixaati jira bara sanillee bara. Dhabuun yoo bakka san itti kasin kabachiisne ta'e. Shari'aan maaluu maal jetti beektaa haadha manaa tanteetitti gaafa aarte dugdarraa gara galii rafi jetti malee deemita biraa galchi manatti shari'aa jettu dhageenya. Jettu. Dugdarraa gara galii rafi halkan sana gabuu bulchii jedhan. Sunis qixaaxaa beeku. Okkoo. Lola mana keessaati kaa lola xixiqqoo mana keessaati xixiqqoo tana. Anfaa goota beektaa miiraa adda. Lola miidiyaallee yoo ta'e bara namni jiraatti aaruun jiraatti fuula guuruun jira siyaasitti ta'uun jira itti loluun jira waan akkasii san malee kootu bakka tamaladda jirtutti siquu osoo qaamaan jiraate namni kun akkam jettee yaadda my body lotion. የኔ ውስጥ ለውስጥ አይ መዲሎሽን ያጥንቴ ፍላጭ አይ በሬደ ከነው ነው አሁን ናይ በቃ ኮዲ መታ ከኛ እንደ ስታይላችን እንደ ሙዳችን ጊፍት ዱረ እንዳፋት ወንድ ቤኩ ቀብዱ ጊዜ ሲሪየስ ተው ቆቡስ ሲሪየስ ተው እንዳ ጊዜ ሮማ ተው ቆቡስ ሮማንስ ተው እንዳ ጊዜ ተከተከ እሱ ጌታኒ ሰከሰ ዮበር ባችሳቴ ቢኮዝ ኒጎተ ጄቱ ያዱ አኒያማ Haati manaati balleessi godhii yoonjeen hin gootu mooraalu masiitiifu. No bakka irraan asirratti ittiin deebi'u ani waan fedhallee ta'a. Jaartii tiyya taateetii miti osuma jaartii tiyyan ta'inu gaafuma nagayaan singiliitu hin goone waan kana sii galee. Of course. So eegaan fuudhee waan biraa hin godhin amma hin gooti jee wanni tokkoffaa mataa fi washawwashuufis hin jiru bakka akkasii ofii xiyyaa harka si qabee si geessa si waliin deemee si waliin dhaqee si waliin bashannanee an si geesse gizee haajaa ta'e san geessitan naata waltee habibee isa jirta okkee dhufutti hin jira dhufee si fuudhee. Dhiifama garuu osoo gammas hin gaafatin turuu kiyya mataan si dhiisee. Yaa maashaallah kumaan yaadu. Irreefu maal kun. Ay bareda. Ay zisha. Amma isaan koflanii waliin bituu deeman hin diramu. Irra deebi'aa koflaa gafete diddaachuu ifrasinna. Welcome sir. Bakka jiraatte hundaa ol jiraachuun kan kennu akka na gammachiisu. Kasi dhukkubee hundi osoo na dhukkubee gammachuu kooti. No. Min bawwattash. Addunyaa kana kan lubbuudhaan jiru. Tun atiin dhufe anaan haa bahu abadan. Katareefillee ka ganaa dhufuufillee dhiifama si gaafadha yeroo kamiinuu jechuudha. Ati jiruu kooti addunyaan siin alan jirtu abbaa ilmootiyyaati gaachana gosa fuulduraati. Yeroo kamiinuu iyyuu ifaa taate akka ifaatitti. Akka of argaatitti jechuudha. Fuula kan koo afoon fayyisa. Hasidummaa laalmee. Miyuutu godhee jira. Gara kiyyaa miyuutu godhee jira. Jaalala Oromootummaa akkana waanyiti. Waanyoo jaalala walii ibsu jira. Heeloo sanuu sagalee ol qabee. Sagalee guddaa kanaan amma osoo sagalee guddaa kanaan ati heeloo naan jettee banaan silkii cufee fiigaayyuu bara. Mee wacinaa kaan wacinaa mana wacinaa. Tawakkal. Waliidaasaa wacinaa maan singeeru naayuuniinti. Kammili. Guyyaarraa osoo fuula kan keen argiyyoo ooleetiin jedhe. Kottu kollaa fi silsiyaa. Naddu kanaaya. Fuula kan kee arguu akka waan bakka. Addunyaa tana hunda argadhee wanni ayyaade miti naata isaa ka'eetittiin abdiin qaba. Duraayyuu dogongoree bakka hin taane dhaabbadhe. Guyyaa takka bakka san dhaabbachuun qabu ture. Dogongora keessa jechuudha. Maal akkasiin jedhu hin beeku. Naa jiraadhu darbiiti. Maal jedhu I love you my fiqiranyaa hanga si argadhuuf ayyaan bashitanya okay.
አይ ነው ያንቺ በሽተኛ ደግሞ መድኃኒቱ እጄ ላይ ስለሆነ ያንን በሽታ መፈወስ ቆርጬ ተነስቻለሁ። አታስቢ፣ እፈውሰዋል። አንተ እኮ በአማርኛ ማለት ነው ለኔ ለሁሉም ሰው ከሰውነቴ አንተ መድኃኒት ከአንተ ከሌለም እኔ ከአመንኩት ምንም መድኃኒት የለም። እንደዚህ ብዬ አመናለሁ። ዶክተር ናፈሰሪ ሚ አፋን ኦሮሞቲ ማልጀት አፋን ወሊ ገላ እንጅርቱ ጀሪዲስ mirgi singili ናፈሰሪ ዋኞ ምቀኛ ሀስጁማ ዲዚ አፋን ኦሮሞቲ ተቀጠቀነ ሚ ማልጀት ጃርቲ የነቲ Dilisin jechuudha warri dabilee kuni mirga keessa malee fedhii keessa malee kaanii mirga namaa eeguu hin dandeessanii. Eenyu singilii miti waan jettu qubaan qabnu bara. Hundaa'um as jiraachuu keessanuu isin harkaan jirtu ijjiti yee jaartiiti yee malee. Nama harkaan jiru bara eenyuun fa'aa jiraayyuu. Beekon eenyu who is this? Ibsaan isin bira jiraa barii. Waan akka waan biyyi sagalee nu ta'a. Abbo sagalee nu ta'a. Laa ifaan xiqqoo si bara ifaan cufee jira guys. No ibsishaan as jiraa ijoolleen naa barreessu jirti. Ibsishaa goobaan tani saabiqii. Jiru si wali ni jaalannaani akka nama keenya ka Oromoo tokkotti ni jaalannaani ni kabajna obboleessa keenya. Kotu seen kotu. Ati mee akkam amala akka ibsishaa san osoo qabaatteeti bar guyyaa takka akka nagas hin gaafanne beektaani. Jechuun garaan haadhaa saara buqqeetii jaan Oromoon gisee maqmaqsu sigalee kaan diimaa godhee kaan gurraacha godhee kaan dheeraa godhee kaan gabaabsaa. Obboleessa kiyya ibsishaan dhugaa garuu onnee qulqulluu qabani beektaa. Maanti na silkii hadha bitatee akkanatti harka lamaan qabu maan naga'uma garuu. Tuuta haasaa kamaa saasi. Istaayila karaadha. Tokko yeroo kun irra deemaa oola harta barreessa. Nama akkam akkoo biyya takka yaadadhe. Akkana qabachuun jirta harsaa himaki. Akkana qabachuun dhufee silkii. Waa haasa'aa jira. Akka ijoollee takka asii afaan mana inchallis takka Jechuun isheen itti fayyadamtu fayyadamaa bari yeroo isiin dubbattu bilbila fayyadamu. maa itta doktor. Mukooyi falaqaa Waan jennee asii xumuradhu. kan garuu dhiifamaa wajji. Namni olleen sees. Ingilii keessaa saamin jedhe. Jirtaa lubbuu koo. Jira hundee akkamati. Bagana jiraate qaba. Kan jenna. Alaga geema. Jira geema. Ailaandi naa ta'u yaa. Akkaataa ibsaa silkiitti qabateen naatee gamalachuuti laal harka tokko asii baasee. Jinni nu lamaan wal biratti argamuun namoota biroo hagana miira keessa galchataanaan indoon Asumaati taala Ailaandiin. dafnee ana wal bira geenneeti addunyaa tana ajaa'ibsiisu. Garuu kana hunda salaamtuma maalayyaa nuti waliin taa'ee raahaa godhu sila harkanii akkam ta'uu jiraatan salaamtaa teenyaaf akkana gisee ba'a. Kana bar. Hedduus ijaaradha. Na ajaa'iba baraan nuti jaalalli nu wal jaalannu jaalala asirraa tan osoo hin taane jaalala lafaa wal jaalanna. Firii qabdu, haa lubbuu qabdu. Of course jaalalli nu wal jaalannu jaalala lafaa wal jaalanna jaalala dhugaa wal jaalanna. Jiraa miti maal akka jedhee ibsu hin beeku. Naa jiraadhu iskiriin bilbila kan kootii gisee akkana laalu asirraa mul'atta. Baby, bareedduu tiya. Dagaa. Gifti ture tiya. Wasaappii kiyyaarra jechuun hin jiramti iskiriinii wasaappii kiyyaarraa bakka chaatii namaa godhuuni. Yeroo namni tokko dhufee abbaan barbaade I love you barreessee jenni barreessee suuraan kan kee gisee waan achirra jiruuf deebisee namaa miisoo I love you jechi jedhu dhagaa caalana ulfaata. Abshi, si amanaa bara.
amantii dhibbarraa dhibba sirraa qaba. Si shakkeetu hin beeku tasuma si shakku. Gaaffii takka si gaafadhu. Na gaafadhu. Fakkeenyaaf abbaa dura du'u rabbitu beeka. Osoo si dura du'eeti. Addunyaa tanarratti hafuun ni haftaan na dhiifte. Na biraan hafu. Akkatti yaadu. Duraan dursee wanni ati beekuu qabdu jiru du'atee rabbiin hin garsiisin odoo naan jiru. Yaa namuu du'a walii hawu. Diina kennaaf du'a namni hawwinu walii fi miti. Jin osoo ni haftaadha baraan garuu ni hafu waan ati qabdu hunda guuree kaan sadaqaa kennee kaan immoo namoota ati jaalattuuf kabajitu kennee duuka kan kee dhufa. Ati garuu ni haftaa. Wanta kan si mooddee. Andi ነገር ማወቅ wanni ati beektu. Sadaqaa baasee dhufa. Duraan dursee odoo naan jiru akka ati duutu na ayyamu. Yoo garuu odoo naan jiru maqaa keetiin sadaqatul jaariyaa bakka adda addaatti masgiida ijaaraa yatiima nyaachisaa si galee sadaqatul jaariyaa masgiida gadhaabee. Eenyu wajjin jiraattee masgiida ijaarta akkasitti? Eenyu wajjin kadamanisuu du'aa'ii fi godhaa qabriitti ziyaaraa dhufaa sadaqatul jaariyaa bakka adda addaa dhaabaa sadaqaanii kannaa. Jaartiin miila jaarsaa jalaan jahannama argatti. Warra soddaa dhaqee Bira hafeer sadaqaa baasa gara argasiillee masgiida ijaara yeroo dheeraa fudhata. Hafeer. Adda deemtee. Already haftee jirta jechuudha bar maal jechuudha qoyi? No, gaafi. Sadaqaa baasee ergasii masgiida dhaggeeffadhu si hima. Ati ana booda haftee sadaqaan ati baaftu yookaan ammoo masgiidna ijaartu maal inni ana booda haftee. Siifini maana dhagee. Jara kana laaltee miira. Harka eenyu irraa nyaataa harka eenyu irraa dhugaa masgiida kana ijaarta garuu. Sun tayyuu. Siifin giddee Shaayimee siinaa nyaata. Shaayimee nyaata. Walla garaan keenya gubate. Obsi. Gifte dureeti. Geessee shaayimeetii dhaqa gita nyaata hin jedhaman jedhu. Geessee shaayimeetii nyaata. Ibsaan dukkeedhaa godhatu warii. Ibsaan yeroo tokko naaf heeran isaa fi maakii micaan kun qalbiin cabte jaanii si galee firaafiyaaliin ni jira asliin ni jira dooktar. Maa yeroo hundi nyaachisa namni zalaalam sin horatu baru namni. No zalaalam nan horatan ayinnoo jechuun garuu natti hin dhiisarree obboleessa isaaniiti. Ibsaan maal naan jaan beektaa sii jennee mana kana nyaatan goonu. Nabirii kiyya welkaam. Thank you bro. Dooktar akkasii firaafiyaaliin akkasii ani ammoo niin dalaga. Ofii xiyyaafuu ni dalagannaan qabeenya ni qabnaa warra naafati miskiinaan qabeenya keenya wal nu daleessatti saraatanyaa takkaa lama akkanuma mana keessatti nyaata bilcheessu yoo qaxare taasise uffata liituuf nyaata godha. Rakkoon hin Kanuu amma nufan keessa kan jirre ati saraatanyaa qaxarta mana keessatti akkasii. saraatanyaa maal sadaqaa fudhannaa saraatanyaa qaxara jetta hin fuudhaa. Nafaqaa nu biraa dhufu naammaa kii bir. Maal nafaqaa dhufa laa saraatanyaa qaxarachuu barbaadaa yoo inni fuudhaa jedhi kan. Akkana ta'e booddee nin dalagaa nama mana keessa mana narraa qulqulleessee nyaatan godhu nama saraatanyaa wayii faamilii irraa ni finnaatan qabeenya waan galaan balleesse. Baay'ee badabboo. Kan booda maqaa keetiin faamilii Sadaqaa baasaa amma immoo sadaqaa baasaa masgiida ijaaraa. Amma deemee sadaqaa baasee mana ijaaree amma mana qulqulleeffatutti galeeyyuu. Amma saraatanyaa qaxarachuu eegale. Mana qulqulleeffata ofirraa samboona boolluma keessatti lakkaa biqqanyaa karuu qaayimaxaaf haasinlee daafa goonduuf alla rabbii kiyya. Du'atii. Waan kana qara dura keessaan si gaafadha jedhee ture bagaa asirra si gaafadha. No, duutii duraan dursee amma yeroo duutu kana jechuudha. Ilmoo godhatanii yookaan mucaa intalaa godhatanii ittiin du'aatta moo akkuma walii dhuftanii du'aatta? Gizee fedhe haa duusan gizee duu rabbi beekaa. Yoo mucaa argattan ilmoo keettu godhaafi kaa nyaata.
Of course, Dr. Tiyaa Simurin. Ilmoon xiyee hagam gootiif ilmoon xiyee waggaa 18 kennan ni heerumti bari yoon talagaati yoo dhiira ta'e Abbaa isee eessatti heerumtee jirti? abbaa isee eessatti heerumtee lakki zalaalam si horatti. Intala siin naa kenniti, intala siin mul'atu. Intalli naa kenniti. Intala ani akaakuu ta'uuf. Intala siin haa kenniti intala akaakayyuu ooluuf. Waan ofii amma baal ilma godhannee qeen. Thank you bareeddu. Maal jettee? Waan ofii ilma godhatee naan ofirraa si jalaa hafuu fi ilma siin jedhama. Duraan dursee rabbiin umrii nu haa dheeressu fayyaa gaarii hojii waan Yaala fagoo jirtaa dhiisii fagoo jirtaa rakkoo. Osoo anaati torbeen tokko guddaa jedhee yaada ati fagoo jirta. Si duubaan du'aa hiyyee. Waan giddiidha bar kudhamma bar giddiidha waan haasoftee waan cafacaftee haasoftee booda dhuftee bar laalaa galatu. Yeroo duruu gide malaan waan ofii Obsi bee waliin nun dirini. akka gassi kaa'aniin mana fichufa galee. Sun shakkiin qabummaa yoon baaftanfa jechuun oolu janaa isa ta'u. Ani garuu maal fakkaata beekaa? Ibsumaa fi maakiin firraa dadhabaa tanas ilaalle naan jechaa oolan. Naa maakiin nafaqaa si fudhannaa siin jedhee armaa didde. Maal goota addatee mana galtee addakee mana keessaa oolu. Akka ati juute namni na cinku hokkee tanan na dhiibbatu maakii fi ibsisha fuudhuu qabda nan laalaa oolan guyyaarraa lakkii anna dhiisa. Zalaalam akkana keessaan baanatti na dhiiftee na qolloftee kuttee ani qollofamee jira paaswoordiin kiyya isii harka jira. Silkii tokko abbaan tokko paaswoordii itti godhatee keessattuu iPhone yoo gatan qofoodha faayidaas. Eegumaan du'eeti maal gootan jedha bar gaafiin kiyya kana bar dhiisatama an du'e miti eegumaan du'e maal goota addunyaa kanarra haftee kana bar gaafii kanatti ta'aa jiru. An darbe kalaaf na duukaan dhufuudha mala darsa kenna kan zakaa kennite kan sadaqaa kennite kan maal goote torbeen tokko bulii siiga yaada. Okay, ji'a tokkichaa san keessa tartiiba irra qabsiisee koonistiraakshina goosisee waa hunda tartiiba goosisee hin dhufu. Ana bira mus bira kuyin. Amma mana ijaaratu iyyuu. Qaalii namaa